أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله ونبرتك إن كتاب رياض الصالحين سنرى boqonnaa yookaa baaba 11ffaa hadiisa 15, akka kitaabaatti hadiisa 111 irraa jirra jechuudha. الخامس عشر، حديثني 15ffaan، عن أنس رضي الله عنه، أنس الراغب فمي حديثني ربي سراح جالة، قال نجد غاب أمي، adeerri kiyya ni hafe yookaahuu ni fagaate، Anas ibnu Nadri, Anas ilma Nadriidha, adeerri kiyya, wasiilli kiyya ni hafe، عن قتال بدر، lola Badrii irraa ni hafe jedhan. فقال ni jedhe، يا رسول الله، yaa ergamaa Rabbiidha. Eenyu jechuu jira? Anas ibna Nadrii kanatu jechuu jira. Rasuulatti dhufee, غبت nin fagaadhe، عن أول قتال، jalqaba lolaa، قاتلت المشركين، kan itti mushrikattiin lolte sanarraa nin fagaadhe jedheen. لئن الله أشهدني، yoommoo Rabbiin kan na fidu ta'e، قتال المشركين، lola mushrikaa kan kanatti aanu kan biraa yoommoo kan Rabbiin fidu ta'e jedhe، ليرين الله، Rabbiin kan si garsiisuu kan mul'isuufu، ما أصنع، waan hin mul'isu, waan hin hojjechuu taa'u, waan hin godhuu taa'u, akkan godhu naatu bee, akkan godhu arguuf teessa jedheen. Rabbiin agarsiisu mul'isuudhaaf ta'a، ما أصنع، waan hin hojjedhu. فلما كان، wagguma ta'e jedhan، يوم أحد، guyyaan lola Uhud waytuma ta'e, wagguma argame، انكشف المسلمون، muslimtoonni ni dheeysan, ni baqatan jedha lolarra. Lola Uhudiga. Lola Badri irraa hafee lola Uhuditti qophaa'u jira. فقال ni jedhe Anas ibn Nadriin kuni wayta muslimtoonni baqatan san. Ummanni muslimaadha, Rasuulli عليه الصلاة والسلام gaafa lola Uhudiidha deemanii waytuma karaa bahanuu hamileen cabuu eegale. Sun maali? Munaafiqtoonni namni 313 karaatti irraa deebi'an, nama 900 irraa. Nama meeqatti deebi'ee? Nama 900 irraa namni 313 deebi'an, 600 fi wayitu hafe jechuudha. Ummanni kaafirtootaa nama 3000 moo meeqa? Kanaa loluu deeman. Gaararra ummata hanga tokko Abdallaa ibn Jubeerii wajji kaa'ee, karaa immoo ittiin kaafirtoonni naanna'anii dhufan karaa sana karattii kana cufaa jedhanii nama 50 achirra kaa'an. Ummanni lolatti seenan. Wayituma lolatti seenanuu yeroo duraa cabsan ummanni muslimtootaa. Ummanni muslimtootaa cabsinaan maal jedheen namni gariin, yaa boo, wanna sirraa teenyu hin jiru, duraanuu cabiinsa isaa akka jarri cabanu, hanga jarri cabanutti rasuullee achi taa'aa jedhani malee, ummanni boojuu hirachuu jiranii, kunoo waa hundaa'uu fudhachuu jiran, saammachuu jiranii, ni qaqqabadna jennaan, gariin kaan lakkii, gariin hin deemnu asirraa jennaan, jarra achirraa deemnaan, ummanni kaafirtootaa duraan fiigee baqatee bahe dudduubbaan karaa jarri irraa bahane kanaan deebi'anii dhufan. Kaalid fudhatee gubbaadhaan itti seenee cabse. Yeroo kana ummanni muslimtootaa dheessan yeroo lammaffaati. Jennaan فقال أنس، Anasiin ni jedhe Anas ibnu Nadrii kun، اللهم يا ربي، أعتذر إليك، gara keettiin uzrii himadha jedhanii، مما صنع هؤلاء، waan ummanni kaafirtoota, waan ummanni kun dalagerraa، يعني ni baana، أصحابه، sahaabaa isaatti fedhee، وأبرأ إليك، yaa Rabbi sittiin qulqullee, gara keettiin qulqullaaha، مما صنع هؤلاء، waan ummanni kun hojjeterraa jedhanii، يعني itti fedhee، المشركين، mushrikootatti fedhee, waan isaan hojjetane kanarraa immoo gara keettiin qulqullaaha jedheen. ثم تقدم، eeganaa dura bu'e، فاستقبله، أنس بن نضري كانت fuula as deebi'e سعد بن سعد بن معاذ، فقال ni jedhe، يا سعد بن معاذ، yaa Sa'd ilma Mu'aaz jedheen Anasiin kun، الجنة ورب الكعبة jedheen، أريد الجنة، جنة، الجنة، جنة، أريد الجنة، أطلب الجنة، جنة، Rabbii Kaabaatti kakadhaa jedheen. Inni akkasuma wajjin immoo an Foolii jannataadhaa shiruu Uhud kana biraan foolii jannataatu har'a natti as dhufaara jedhe. Jannata fooliin jannataa bakka Uhud kanaa natti dhufuu jira foolii jannataan arguu jira an jannatan barbaada hadhaa jedheen. Subhaanallah. Rabbiin akkanatti namatti mul'isa gaafa nama milkeessu. Qaala Sa'dun Sa'diin ni jedhe. Famastaxa'tu waan dandeenye yaa ergamaa Rabbii maa sana'a waan inni Anas ibn Nadrii kun hojjete. Qaala Anasun Anas ibn Maalik immoo ni jedhe abbaan kitaaba odeesse hadiisa gabaase kun fawajadnaa bihi achi booda eeganni gaa aakiramee booda eega lolli addaa fagaate addaa wanni ta'e tahee booda arganee isa fawajadnaa bihi isatti ni garre jedhanii bid'a wa samaaniina darbatan dhahinsa saddeetamii wahi bisayfi seefiidhaani aw xa'natan takkaa waraansa birumhin waraanaan eeboodhaan kan inni waraaname aw ramyatan takkaahu darbatinsa bisaamin xiyyaan kan inni darbatame bakka saddeetamii wahi kan inni qaama isaa kana keessaa dhahame agarre jedhe boo. Wawajadnaahu isa ni agarre qad qutila kan ajjeeffame wamassala bihi isa fokkisiisan almushrikuuna mushriktoonni ummanni kaafiraa wayta du'aa argane funyaan irraa muranii gurra irraa muranii ija baasanii ummanni du'aadhuma akkana godha jechuun namuma mayiteedhuma akkana godha jechuun ummanni kaafirtoonni subhaanallah. Famaa carafahu Anas ilma Nadrii kana waan beenne ahadun nam tokko illaa ukhtahu obboleettii isaa tokko male bibanaanihi qeensa isaatiin qeensa isaatiin male qeensuma isaatiin beekte isiinuu bakka biraa osoo hin ta'in. Qaala Anasun Anas ilma Maalik abbaan hadiisa odeesse ni jedhe kunnaa naraa kun kunnaa ni taane naraa ka yaannu ka arginu aw nadhunnu takka hu ka yaannu anna haadhihi al-aayata aayatattiin kun nazalat fiihi waa'ee Anas ibnu Nadrii keessatti buute wa fi ashbaahi akkasuma fakkaataa isaa keessatti illee kan akka Usmaanii fi Mus'ab ibnu Umeyriidha Hamzaa ibnu Abdul Muttalib jara akkanaa akkanaa keessatti buute jechuudha yaanna jedhe. Tun kami aayatattiin? Min almu'miniina rijaalun yaaboo mu'mintoota irraa dhiiratu jira sadaquu kan dhugoomsan maa caahadullaha alayhi waan irratti rabbii isaanii baay'ilama godhan kan dhugoomsan jechu. Maaliif inninis kunoo rasuula lola badirraa nan hafee miti lolatti anummoo akkan godhuu taa'u na agarta jedheen akkuma sana godhe jechuu subhaanallah. Ila aakhirihaa hanga aakhira sitti oofi hadiisa ayata muttafaqun alayhi hadiisni irra walii galama. Qawluhu jechuun isaa la yaranna Allah jechuun ruwiya odeeffame bidammi yaa la yuriyanna Allah wa kasri raa'i la yuriyanna jedhameellee ay la yudhiranna Allahu dhaalika dubbii sana kan Rabbiin mul'isuufuu linnaasi namaaf kan mul'isuufuu taa'uufuu waruwiya bifatiha la yarayanna Allahaattis yaa fathaattis yaa dammaattis odeeffamee jira. Wa ma'naahu zaahirun maanaan isaadha mul'ataadha jechuudha. Wallaahu a'lam. Asaadisa ashara hadiisni kudha ja'affaadha an Abii Mas'uudin Abii Mas'uud irraa hadiisni gabaafame Uqbata ibn Amri al-Ansaarii al-Badrii radiyallahu anhu Rabbi isarraa jaallatu qaala ni jedhe. Lammaa nazalat wagguma buufamte aayatu sadaqati aayanni waa'ee sadaqaa dubbattu wagguma buufamte kunnaa ni taane nuhaamilu ka baadhannu taane alaa zuhuurinaa dugda keenya irratti ka baadhannu taane. Fajaa'a rajulun gurbaan tokko ni dhufe fatasaddaqaa ni sadaqate bishay'in kathiirin waa hedduu wayhi sadaqate jedhe. Dugda keenya irratti baannee geessinee sadaqannaadhaa bar. Faqaaluu ni jedhan mura'aa'un namni tokko wahii waan hedduu wahii dhaqee sadaqatee jennaan faqaaluu ni jedhan munaafiqtoonni mura'aa'u yaaboo namtichi kuni wanni inni kana hunda kana kana hedduu dila kana hodhe sadaqatee fi garsiifannaadhaafi jedhan. Waja'a rajulun akar gurbaan biraa ni dhufe fatasaddaqa ni sadaqate bisaa'in suguda tokko sadaqate muddiidhuma hammaarriidhuma harkaa kana afur sadaqate. Faqaaluu ni jedhan inna Allaha laganiyyun yaaboo Rabbiin dureessa an saa'i haazaa sugudattii kanarraa hammaarrii isaa kana afran kanarraa Rabbiin dureessa jedhe isii xixiqqoo kanarraa is Rabbiin dureessa jedhan. Fanazalat aayanni ni buute. Kuna warreen aybeessanuu almuxawwi warra toleessanu min almu'miniina mu'mintoota irraa kataa warreen tola oolan sunu fi sadaqaati sadaqaa keessatti. Walladiina warreen hin argine, walladiina isaannan laa yajiduuna hin argine illaa juhdahum warreen waan argine san warra akkasiisan warreen aybeessan walahum cadaabun muqiim jedha aayanni oofe oofe isaaniif azaaba laalessaatu isaaniif jira jedheen. Wanuxaamilu jechuun bidammi nuuni dammaa nuunitti qaraanee wabilhaa'il muhmala haa'ii qabxii hin qabnetti qaraanee ay yaxmilu ahaduna calaa dhahrihi tokkoon keenya dugda isaa irratti ni baata bil ujrati damoosaan yatasaddaqu bihaa wa yatasaddaqu bihaa isiini sadaqata jechuudha. Dugda isaatti hammaala baatee waan hammaala irraa argate dhaqee saddaqata jechuudha. Akkasitti sadaqataa ture jechuudha ummanni. Maaliif ibaadaa Rabbii keessatti jajjabaatuu baaba jedhu boqonnaa jedhu keessa jirra waan ta'eef. السابع عشر ديمني كرة تربفاني عن سعيد بن سعيد بن عبد العزيز سعيد بن عبد العزيز الراديس نقبا فمي الربيعة بن يزيد ربيع الميزيد الرقبا فمي عن أبي إدريس الخولاني نمجد الراديس نقبا فمي عن أبي ذر أبا ذر الره جندب بن جنادة مكان أبي ذر وجندب بن جنادة جدم رضي الله عنه رب سرى جلته عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي الراديس نقبا فمي فيما يروي وان إني أديس كيست ربي رسول عن الله رب الرا تبارك وتعالى ربي قدتي قلت أنه قال ربي النجل يا عبادي يا قبروتن كيا إني حرمت الظلم على نفسي أن ظلمي ميدا لبك يرت اللي حرام قد يجرى وجعلته ميدا سنين قد بينكم يدوك سنتي محرما حرام قد ما دم قد جل نالي كلام يرندم جل فلا تظالموا يا بول ظلمنا يا عبادي يا قبروتكية كلكم ضال هندك سن مجلتا إلا من هديتون من سكجلت ملي فاستهدوني كجيل من الربادا أهدكم سنين كجيلتا يا عبادي يا قبروتكية كلكم جائع هندك سن وجفتك سن بلوادا إلا من أطعمته نمن سياتي سيوته ملي فاستطعموني كنافو نياتنا الربربادا أطعمكم سنين نياتشسا يا عبادي يا قبروتنكية كلكم عار هندك سنو كلادا إلا من كسوته نمن سوي سمله فاستكسوني كنافو فرتنا الربربادا أكسكم سنين وسا يا عبادي يا قبروتنكية إنكم تخطئون إثن دلويتني بالليل والنهار هل كني في قيان ما دلويتني وأنا أغفر الذنوب أنمو وانجل لنرارم جميعا شفاسيتو فاستغفروني خنافو أرارم نربربادا أغفر لكم سني في نرارم سني في نرارم يا عبادي يا غبر تنقية إنكم سني لم تبلغوا إن ضري دررودت نميدوتي فتضرني كسلاه كسلا ندرر تنوفو يوكا دندسن تاتني كنافو ندررون دندسن ولن تبلغوا نفعي أكسما نفيدو تلي هنجسن فتنفعوني كسلا نفيدنوفو يا عبادي يا قبرو تنكيا لو أن أولكم صدر كيسني في وآخركم بون كيسن وإنسكم نمن كيسني في وجنكم جن كيسن اللي كانوا أصوتان على أتقى الرصدات قلب رجل قلبي قرباتكو منكم سنرات هرت أصوتهن ما لقى كتابك نقولون ما زاد ذلك سنوا هندبلو في ملكي موتما كي كيستي شيئا واتكل هندبلو يا عبادي يا قبر التنكية لو أن أولكم وصود كيسني في وآخركم بون كيسني في وإنسكم جنين كيس إنسيني في وجنكم جنين كيسن اللي كانوا وصوتهني على أفجر الرجل لا قلب رجل قلبي قربا واحد تقرت وصوت واحد على أفجر الرجل لا قلب رجل واحد قلبي قربا تقو منكم إسن الراته الرت وصوتاتني هن جلا كقلبي جرنسون سوان هرسو موتما من ملكي شيئا موتما كي الراوات. Yaa cibaadii, yaa gabrootan kiyyaa, awwalakum wa aakhirakum, osoo durri keessanii fi boonni keessan, wa insukum wa jinnukum, insiin keessanii fi jinniin keessanillee qaamuu dhaabbatanii fi sa'iidin waahidin dirree tokko keessa, fasa'aluuni osoo na gaafatanii, fa'a'xaytu kenne, kulla insaanin cufa namaa hundaatiifuu, mas'alatahu kadhaa isaa waan inni kadhate, maa naqasa zaalika sun waan irrisu, mimma cindii waan na bira jirurraa, illaa kamaa yanqusu akka hirrisu yoo tahe male, almikhyatu lilmeeni, idaa udkhila albahra wayta bahar naqame. Yaa cibaadii, yaa gabrootan kiyya, innamaa hiya bar dubbiini, acmaalukum hojii keessan, uxsiihaa lakum isiniifin walitti qabaa, thumma uufiihaa, thumma uufiikum eeganaa isiniifin kenna guutee, iyyaa hojii keessan sana guuteen isiniif kenna. Faman wajada khayran, namni galmee hojii isaa keessatti khayrii arge, falyaxmadillaaha, yaaboo rabbii isaa haa faarfatu, rabbii isaa haa faarfatu. Waman wajada, namni arge, gayra dhaalika, galmee hojii isaa keessatti khayrii kan hin ta'in, falaa yaluumanna illaa nafsahu, lubbuu isaa malee hin zigaalin, lubbuu isaa malee hin komatin. Qaala Saciidun, Saciid ni jedhe, kaana Abu Idriis, Abu Idriis ni ta'ee, idaa haddasa bihaadha alhadiis, wayta hadiisa kana odeessu, jasa ni jilbeenfata, alaa rukbatayhi, jilba isaa lamaan irra, hadiisa kana guddisuudha, hadiisa bareedaa. Rawaahu Muslim. Waruwwiina, odeeffamnee jirra hadiisa kana, عن عن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله، إمام أحمد بن حنبل irraallee hadiisa kana odeeffamnee jirra. قال ni jedhe, eenyu jechuu jira? Ahmad ibn Hanbal akka jedhe, laysa li ahli Shaam, warra biyya Shaam, Filisxiin, Sooriyaa, Iraaq jedhamu kanaan Shaamiin jedhaniin, warra Shaamiif hin taane, hadiisun hadiisni, ashrafu irra kabajamaa, irra guddaa ta'e, min haadha alhadiis, hadiisa hamma dubbanne irraa buune kanarraa jedhan. Kanaafuu darsiin keenya kanumaan raawwata. Silaa ni dheerata ture. Hadiisni kan arba'iinaa keessatti qaraatanii hadiisa sadituudha kan qaraatanii. هذا وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.